Kan bosona gale tokko shamaruma waggaa bara dheeraaf yaaddee bilisummaa harka wal qabadhu ka'imee harruma dhiira qofaa miti kan dhabe bilisummaa dhiira qofaa miti kan dhabe bilisummaa. Yaayyoo yaa abboo hara maal jettanii qeerroon yeroo qeerroon keenya bilisa bahaa lama jennu gammachuu kan isaanii tokkoof lama jennu gammachuu kan isaanii. Mootonni nafxanyaa waan hojjetan dhabnaan nama gabrummaa irratti oofan dhabnaan biyya Oromoodhaa irraa fudhatamnaan sabni Oromoodhaa bilisummaa argannaan ganda keessa deemuun waan rakkisan dhabnaan gaafa lola qoollaa affarii gargaaran gaafa lola qoollaa affarii gargaaran. Yaa Tigree bitamtuu hojiin kun si giyyaa qeerroon si sodaatu sii wayya nagahaa qeerroon si sodaatu sii wayya nagahaa. Diinni nu hafteetti bosona keessatti gufuu guddaa taate qotee bultootatti dhumas hin sodaattu abaarsaa rabbiiti. Silaa waan dabartu ijoollee qoollaati. Silaa waan dabartu ijoollee qoollaati. Diinni ani jedhu maqaa ishee affarii keeyyaa Oromoo dhiiraa fi shamarrii tokkummaadhaan ka'ii morma irraa jiri. Tokkummaadhaan ka'ii morma irraa jiri. Yaa qeerroo Oromoo ka'ii waliin labsii diina Oromoodhaa haxaayii balleessi nafxanyaa almaan jinnii dheeyyi barbadeessi waan qeerroo koo jibbu rasaasaan gubsiisi waan qeerroo koo jibbu rasaasaan gubsiisi. Tokkummaadhaan ka'ii qeerroo koo kakaasii Tigree fi Affarii lafarraa balleessi Tigree fi Affarii lafarraa balleessi. Affariin maal jetta guyyaan sii dhumatte qeerroon Oromoodhaa tokkummaadhaan kaate Tigreenis maal jetta guyyaan sii dhumatte gootni Oromoodhaa bobokkistee kaate gootni Oromoodhaa bobokkistee kaate. Tigree fi Affariin karaa tokko gortee saahiboomuu kanaa eessumatti argatte Oromoo ari'uudhaaf waliin mari'atte mariin kee hin taane Oromoon bilisoomte mariin kee hin taane Oromoon bilisoomte. Ilmaan qollanyoodhaa bitate rasaasaa ilmaan affariidhaa dhehee barbadeessa kutee isheef hin kennu biyya abbaa isaa seexaana ishee tana jiraa ishii balleessa seexaana ishee tana jiraa ishii balleessa. Ijoollee xixiqqoo gaadileedhaan dhoofte kanuma gammachuu dhaadannoo godhatte dhokattee dhohuudha kan isheen baratte kun dhiirumaa miti lafuma gammadde kun dhiirumaa miti lafuma gammadde. Ijoollee qollaadhaa nama hin sodaattu affarii akka sareet gootee kan tuffattu sareen ilkaan malee rasaasa hin qabdu ilkaan isheen qabdu qixxumaa dabartu qeerrensi qollaadhaa kanaaf si tuffatu qeerrensi qollaadhaa kanaaf si Aboo gaayirratti hiitiin deeyin samitti hin deeyin dhiiraa toshame. Ijoollee qollaadhaa leenca bosonaati yaa ilma qeerressaa ilmaan goototaati hidhannoo jabeessuun abdii kutateeti ofittiin dhiyeessuu diina saba isaati daangaa irra ta'a kunoo hidhateeti daangaa irra ta'a kunoo hidhateeti. Ammallee ni jira ijoolleen garfaati yaa qeerroo ilmaan qeerressaa abbaa waraanaati galmaannee geessisaa kaayyoo saba isaati tokkollee hin qabu sodaa diina isaati nurraa barbadeessa rasaasaan dheeheeti zinnaara guuttachuun mudhii hidhateeti zinnaara guuttachuun mudhii hidhateeti. Yaa jagnoota qollaa qeerrensa garfaati kutee isheef hin kennu biyya abbaa isaati dhee barbadeessa ilmaan affariiti dhee barbadeessa ilmaan affariiti. Hin kenninu jedhu biyya abbaa isaanii hin kenninu jedhu biyya abbaa isaanii yoomuu hin bitamnu Tigreef Affariini daangaa Oromoodhaa buqqustee gatuuni uummanni Oromoo cunqursamuu suni goota Oromoodhaa jibbaarratti oofuuni seera san baafannaa sidhiisu Oromooni seera san baafannaa sidhiisu Oromooni. Yaa Affarii har'a nama taate Oromoo jibbuudhaaf Tigreen saahiboomte qeerroo yeroo biddeen kee. keenya garaa kee guuttatte. Atis adabadhu, Tigreenis baqatte. Atis adabadhu, Tigreenis baqatte.